Daagalee yommuu inni kakate lafa dhufaatii isaa utuu namni argini ceegeen utaalee fannoo gaachaneessee olii gadi maggalee wugzi kama Aariyoos kan Iyyaasuu hordofee kunoo isin abaaree karaa keessan cufee kan kanarra darbee yaada Iyyaasuun buluu seexana afaan bu'aa mana Waaqaan dhaaluu haati warraa keessan saree gugurraa dhaluu. Yeroo akkana jedhu qeesiin hurrii hodhee qilleensa arraabee dhiira laaffisuudhaaf abaarsa lallabe yaada tokko ta'e yommuu inni tamsaase mardaasaan utaalee goraadee luqqisee qeesii arrabadhaan kuuf hoggaa baakee nyaatu isa gudunfite deebisee amma hiiki mormi kee amma citu. Yeroo inni ittiin jedhu morma isaatti aggaamee fatichaallew jedhee ceegeen sardame. Akkanaan mardaasaan isa aggaame dhiise goraadee isaa fuudhee man'eetti deebise. Kan dur godheen beekne aggaamee deeffate. Haadhoon dubbiyaan qaaqxu gaafas rimaa isheen yoom beekkate. Jalbultiin badiisaa gaafas weeddifamuu inni yoom hubate. Eega dubbiin darbee hundi qulqullaa'ee Iyyaasuun hidhamee Tafariin mootii ta'ee mardaasaa jooteedhaa ilmi jootee tulluu akka horii didaa fuuncaatiin qabamee yommuu hidhaa galu gaabbinee laata maaliif akka dhiise morma ceegee qalu akkas jedhee laata ani bade mardu utuun nan hidhamaa beeke maafan dhiisan ture qeesii morma kutuu. Yoo yaadattu ta'e Oliiqaa Dingiliin goota baddaa sayyoo qeerransa jadiimaa guddaa akka Waaqayyoo walaliin ol yaabee walaliin qixxaatee amaaketaaf leencaan bifaan wal fakkaatee akka Waaqa arfaasaa baddaadhaa guungumee gammoojjii baroodee boorratee garmaamee leenci qomoo leencaa gooti mudhii ribuu shaanfoo abbootii isaatii kan dhiiga ormaan dibu. Goonni baddaa qellem Oliiqaa Dingilu kan diina seccee qawween hungulaalu. Dhageettiin maqaa isaa xaalee haaromsiisee dhukaasni qawwee isaa maaloo akkoo kan diina jechisiise. Kiyyoof bendoo diinaa kan hubatee darbe malteen jara Awurooppaa kan qabuu dadhabe. Namni inni jaallatu sooreen haadhi manaa kan bifti ishee namaa kan garaan seexanaa yookaan dhiirummaan isaa kan ittiin xinnaanne yookaan qabeenyi isaa kan isheen hanqanne kan yaada isaa beektu namni inni amane. Wayyaa ofirraa baaftee duukaa gangalattee dudda susukkuumtee kan itti haallatte diina lammii keessaan guungumtee asaastee heexoo waancaa tokkotti summii wayii maktee leenca jilbilaafetti xaaliyaaf baandaa waamtee Oliiqaan Dingiliin isheen galaafatte. Goonni baddaa qellem Oliiqaa Dingiluu kan xaaliyaa ciibsee karee qalu duuf gadi ciisee ummaa dhidhiitatu. Hantuutoon qaama isaa yemmuu ijibbaattu hafuura ishee dhumaa yemmutti baafatu gaabbinee laata xaaliyaa fuulduraniitii ajjeesuu dhiisuu lubbuu ishee dabarsee qilleensaaf tamsaasuu lammii isaa seccee gantuu keessaa baasuu lootii mukaa godhee wadaroo rarraasuu. Gaabbiin Oliiqaadhaa ofii maal fakkaata? Hafuura ishee dhumaan akkas jedhee laata bada ana Oliiqa utuu ana gartanii maaf gadhee amantu gantuu lammii keessaa maalumaaf dagattu hin jennee ree laata yemmuu lafa dheeduuf dhidhiitatu. Bara torban guduruu 10 warra horroo 4 warra Jimmaa warri Jibaat bulchoo warri Galataa gamaa inni kun Limmu inni sun guduruu sun immoo Liibanii inni kun Kutaa'ee inni kun Amuruu godoodhaa wal hiree qomoo wal hin jiru. Akaakuu lakkaa'ee yommuu wal gajee qabee wal gurguru doombii wal saamuudhaaf yeroo saba hiru ilmaan haadha tokkoo yommuu wal hunkuru walii galtee dhabee eeboo wal hammacu warri bor hin beekne dhalootaaf hin yaanne yommuu wal damacu godileen gammadee yeroo sirbee baacu singiggoon godileen akka waraansa kalee akka haadhoo birbirsaa goota horroo caalee kan diina aggate kan diina takaale. Wallaaltu laata maa wallaaltu beektu dhiira midhaan balfee quba alanfatu goota cuumman gubbaa kan kokorii yaabee mataa bowwuu yimarisa diina gubee qadiidaa wanna beeni Jimmaa raare giddu deemtuu namaa namni waa qabaare isaaf diina gidduu olii gadi marmaaree daggalamaa teessaa akka ilmaan jaldeessaa
galtee shuumiin taatu horroon hin gassaatu jedheetti asaasee qadiidaa wannabee kan dabarsee kenne irrabaan sossobee beektanii laata goota hoo baddaa horroo kan utuudhaan gaabbaa quba nyaachaa du'e Abiishee ilma garbaa urruubaa cagginoo godileessa kokorgubbaa. Obboon koo Abiisheen yommuu mormaa gadi fayyaatti awwaalame maal faa himee laata maaluma faa dhaame quba alanfataa akkas jedhee laata utuu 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 utuun duraan dursee kanan ta'a beeke qadiidaa wannabee ajjeesee jaji'ee waraabessaaf laaddee allaattii qallabe jenne ree laata yommuu irreen du'aa micciireessa qabe. Ammas nan yaadadha bishaala gonkamaa gamna bishaan waade boo abbaa malaabta Giyoorgis dinagdee dubbii gudunfaa meessatu furgaasa gudunfaa Ingilizii xaxaa Faransaay isatu banee hiika isatti addaan baasa yeroo rakkoon dhufee Minilik gundhamu isatti baqatu isatti waamu yoo waraansi kee Habashaan gaggabu yaaddoo maalii jira abbaa malaa qabu maaliin yaadattanii waraansa sagalee abshaan labbaa malaa Habashaadhaaf malee kan lammii waraanee saba walloo qale kan Iyyaasuu ganee Tafarii gargaaree booda taa'ee gaabbe boo'ee mankaraare eenyutu irraanfata jecha abbaa malaa danuu nama dinqaa teenyee waa fannifnee gadi buusuu dadhabnee kaanee ijaajjine isa inni jedhee ofitti mammaake akeekkiin ganamaaf bu'aansaa galgalaa yemmuu walankaake haa ta'u iyyuu malee haxxee xaartichi obbo abbaa malaa kanuma qofaa jedhee yommuu taa'ee gommu jireenya galgalaa godoosaa cufatee waa afaan kaayyatee gemmiisaatti ejjetee abidda qaqqaammatee mataa gadi buusee sagalee ajjeesee maal jedhee asaasee maal jedhee weeddisee akkas jedhee laata akka hayyolii keenyaa akka dubartootaa mana deessuu dhaqee marqaadhaaf shaamet quufee wal eebbisuu maaramiif weeddisuu sunqoo sunqoo jette maaramoo sunqoo barruu shan hammaarrattee yeroo nafaa shan na waammattee nafaa baanaan na irraanfattee. Goota diinaaf cibee gaabbiif immoo laafu eega maqaa kaasne warra du'aa duule maaliif keessaaf diina fandalalee diina quruphise akka horii adiyyoo kan qabee leenjise eenyumtuyyuu hin jiru akka obboo gabayyoo tokkittii lubbuu isaa dabarsee gabbaree karaa lixa diinaa lafee isaan danqaree bornaafisoo biyyaa jedhee kan ijaare kormichi baddaa shawaa ilmi gaboo gurmuu kitaaba seenaa irratti maqaan abbaa isaatii maaf hin barreeffamu lafeen gabayyoodha ammatu ol ka'ee gaabbii isaa himachuu hin danda'a ta'ee kanan jedhuu laata akka waan dhalootaan namarraan uumamne maqaan abbaa kootii maqaa namaan taane tokkittii lubbuu koo eegan aarsaa godhee dabarsee laadheefi
Ate qalbiin booree hora. Utuu iyyuu calaate lubbuu maalii jira? Utuu maaf calaate isheen hundaaf fira martuu utuu qabaa utuu baatee joora. Jiran fakkaatu kaleessa isaa laalee kan waan gaabbine. Kan yaa anaa jedhee kan utuu hin jenne. Fakkeessu malee namatti fakkaatu warri waarooffatu numa dhaamutu. Godoo cufatanii mokota yaabanii geemmiitti ejjetanii dhoksanii hasaasanii afaanii baafatu. Utuu warra waan baay'ee baree waan xinnoo wallaaleef